Ulamaa lubbuudhaan har'a geessanii awfiinaa godhaa yoo natti mufattanii waan na dhibe kanaa naa beekuun dhabdanii. Rabbiin nuuf adeeru umurii keessanii meeqa du'ee dhume kan akka keessanii Rabbiin hin balleessin jezaa kan keessanii. Keessatti yaa warri baadiyyaa teessanii ammas waan gaafadhaa barataa keessanii yaa darasaa ilmee barbaada deemtanii. Wamti karaatanuuf maali hanni keessanii seerri Rabbii cabee nu ga'e salphinni abbaa meeqa dabree nu dhaale rakkinni. Aalima gaafadhaa sababni maalinni ilmi qara'uun yoomiif namaa tolaa nutti arjoomee kenna keetu jaalaa. Allahu yaa Allah. Allah ni'mal mawlaa nutti arjoomee kenna keetu jaalaa. Gaariin godaanaa yoo qara'e galee biyya rahaan jiru barbaaddatee galee qaananiidha jedhe biyya rabbaa galee rahaa jiru baree qaxxaa'uun wallaalee sababni qara'eef yoo qalbiin ilaalle duraanuu faayidaa duniyaatiif malee ilmi gurgurtaadhaaf qopheeffame malee. Sheriyaa Rabbii eeguuf ta'uun isaa nuun gallee aadaan jaahiliyyaa biyya keenya dhaale. Gariin biyya keessaa qaraa turellee kaan akka abaluun sheekataaf malee. Imaamummaa barbaacha kaan magaala galee kaanis jaami'aadhaa eebbifamee galee jireenya mataasaa tajaajilu malee. Rakkina islaamaa takkaa yoom ilaale toohida afaaniin odeessanu malee jiruu jaahilaatiin tokko jiruun isaallee. Islaamummaan akkas se'a namni jara laale utuu jaraa galee hin fakkaatan wallaalaa nutti arjoomee kenna keetu caalaa. Yaa jarri baradhe jedhe taa'e galee yoo dubbiin kiyya kun xinnoo isinii galee. Narran ilaalinaa yoon jecha wallaale natti mufatinaa na gorfadhaa malee. Maana islaamummaa akkitti naa galee nama karaa Rabbii irratti walii galee jara hukmii Rabbii gad dhaabbate malee. Nama shari'aadhaan olee bule malee diiniin nabiin fidaniif yoo kanarraa laallee meerreessa jira maqaa qofa malee. Seerri bareedaan sun eessa nurkaa galee haa barbaannu malee yoos maaluu qajeelaa nutti arjoomee kenna keetu jaalaa. Quraana hukmiidhaaf erga Rabbiin guddaan yoo hukmiidhaan taane maal maanaan tooyidaa afaaniin odeessuun yella'uun faayidaa Rabbiin seera wajjin erge wama hunda aragaatuma dinnee taane jaamaa duuda kan nama fayawaanaa kan bineensa baddaa addaan baasee himee jira uma hundaa. Mootummaan jaahilaatu kan addunyaa hundaa biyya tokko moohuuf seera baasee fida maaliif hojii dhabee seerri Rabbii guddaa. Beekamaaf callise kaan wallaaleef didaa Rabbi nuuni fida hin oolu inshaallah nutti arjoomee kenna keetu jaalaa. Allahu yaa Allah Allah ni'mal mawlaa nutti arjoomee kenna keetu jaalaa. Quraana bareedaatu harka keenya jira waggaa kana hundaa eessa dhayne bira. Garuu immoo yoo laalle badiinuma bira Rabbuma dubbatee jira quraanarra. Hin jijjiiru jedhe rakkina biyyarraa yoo sin nafsii keessan hin jijjiirin badiirra. Nu ofii wal nyaannaa maaliif na waan biraa seerri jaahilaa nurratti wal jijjiira. Quraanni maqumaaf harka keenya jira hukmiin jallifamne seera dhufaa dabraa kan dhufe Rabbirra eenyu qalbii ilaalaa nutti arjoomee kenna keetu jaalaa. Sila aalimatu shari'aa diriirsa jaratutti hojjetee nama agarsiisa. Gariin itti ture dadhabe kophaasaa utuu bu'aan argin dhumtee biqadaansa jarrirraa qara'ee garuu darasaansa. Ilmi fuudhee suudii karaasisuu keessa ulamaa dhume moo biyya sana keessa jaahila kan barsiisu dhayta yaabboleessa. Rakkoo kan baaftanii deemtan biyya keessa qaama gabbifachuu dhaqan yaa Rabbiin dhageessa afaantu qara'ee qalbiitu hiyyeessa. Har'a waan wallaallitti jiru as keessa Yahudaan qamadiidhaan kafarsiifte hiyyeessa. Jaahila argattee beekaa yaa'e keessa yaa Rabbi nu baafadhu lagatii keessa. Laga qawmiin Musaatti dhama'e keessa kan banii Israa'el dheeraadha seenaansa. Nu maanaadhaan qarnii meeqa turre keessa. Akka baanu Rabbiin kadhaa yaabboleessa gooftaa kun dhageessa nu baafadhu jalaa nutti arjoomi kenna keetu jaalaa. Islaamummaan dura wanti inni dhufeef waan makluuqa tahee rakkoorraa baasuuf, ba'aa wallaalumaa namarraa kaasuuf, gabrichummaa jalaa nama hunda baasuuf. Wanti gabroomaniif rabbuma qofaaf, dukkana kufrii jalaa ifatti baasuuf, rakkoo dhufte hundaa furmaata ta'uufi, yaada jaahilummaa hunda jijjiiruufi. Har'a maaltu haqqii islaamatti cufe? Qarni meeqa gahee jira erga kufe, namuuf dagatee nyukkaasa dhufe, barri isaa dheerate ammasitti fufe, asiif achi nuufe aadaan jaahilaa nutti arjoomee kenna keetu jaalaa. الله يا الله الله نعم المولى نترجمي كنك تجالا. وي يا إسلام مالتو بودان سي ميدقنا كدور مالتو فوكسيسي إسينا كي بريدا مالتو دبم سيسي نامت أخلاقك ججير بلسي يا جرر ديني يا ربي فوكسيسي. Aduu islaamaa ittiin arrabsiise, amantii wa ittiin qabne jechisiise, yaa qeyroo nabiyyiin diiniidhaan guddise, dargaggoowwan saabaa jara diin mul'ise, jara amrii rabbi addunyaa agarsiise, jara diinii nabiyaa dhaabee gaffageesse, dargaggoo jagnummaa hojiin agarsiise, maalumatu har'aa sodaa nu barsiise? Namni zaban ammaa rabbiin sodaa dhiise, kaafira sodaataa jala kufeechiise. Yaa kalaama rabbii maaltu booda'anse? Kan maanaaf masriin kee kufrii dadhabsiise, nama islaamaa maaltu warra gargar baase? Maaltu jidduu seene addaan nu fageesse? Aduwweedhaa tumse muslimni wallolaa, nutti arjoomee kenna keetu jaalaa. Mee wal mari'annaa dargaggoof yaa ijoollee, dhiiraa dubartiin hundi xinnaa guddaan illee, rakkoo keenya yoo nu wal gaafanne malee. Islaamni wal qoodee ofumaa wal lolee, sababa biraan qabu wallaaluma malee, ibliis karaa argatee jidduu seene malee. Yaa jamaa, yoo har'a walii galle malee, jecha yaa rabbii dhugoomsinu malee, akaamni rabbi yoo nurratti fagale, kiyyoo kubrii keessa teenye yoo wal lolle, mee qalbiin ilaalaa waan namatti hin tolle, walaa tafarraqu jecha rabbii ilaalaa, nutti arjoomee kenna keetu jaalaa. Yaa gammachuu kaafirri gammadu yeroo islaamni ofii walii galuu didu, yeroo inni quraanaaf hadiisa barbaadu dhiisee xiqiidhumaan hamtuu walii yaadu, khayrii walii jibbee sharri walii gootu. Kaafirri kan argaa maaliif hin gammadu? Silaa quraanatu hiika rakkoo nama jidduu, eenyutu dhugoomse hukmi irra barbaadu? وإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله ولرسوله الصمد. قرآن كسجد يا جماعة ددو حجابا جدو دافو يا الله نترجمي كنك تجالا. الله يا الله الله نعم المولى نترجمي كنك تجالا. Yaa jarri kalaama rabbi itti akka jedhu rabbiin gooftichi guddaani, yoo sinaa yaa rabbi irraa garagaltanii, yoo diinii kanarraa duuba deebitanii, ummata dhugoomsuun itti fida'ani, jara rabbiif jedhee ifa baasu diini, barummanni rabbiin akkas faarsu kuni, muumintoota kaan wal jala deemani kan akka rabbi irratti walii galanii, jara adillatu alal mu'minanii, jara adillatun alal mu'miniin, kan miidhaa kaafira obseen baadhatini, jarammoo aduwwii rabbiin jaallatini, kan sodaa kaafira of hin jijjiirini, akkasuma yaafa akka bilaalsani, tumamuun gubamuun qaqamuun ajjeefamuun suni karaa rabbiirra waa tokkollee meeysini, jara akkanaati kan rabbiin faarse kuni, jara izzatun alal kaafiriin, kan qawmii kaafiraatiif gad hin jedhini, ammas jara haqa irratti lolusani. Garuu har'a faallaa ta'e dubbiin kuni, kufriidhaaf gad jedhee jiraata muslimni, walitti immoo aduwwoome jaamtuu wallaalaa, nutti arjoome kenna keetu jaalaa. Rabbiin keenya guddaan nu seene baallamaa, akka jedhe warra amane dhugumaan, khaliifaan isin godha yaa ummata islaamaa, jabeenyi isiniif kenna yaa ilmaan nama, jabeenyan isiniif kenna yaa ilmaan nama, namni rabbiin gargaaru eessaan jifatama? Waan quraanni jedhu kalaaman qadiima. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقون لا يعلمون. Kun waan kan Rabbiiti, mootii ardii sama. Ittaanee jabeenyi kan Rasuula ergamaa, ammas muumintootaaf jabeenyi kennama, addunyaa akhiraa isaaf mijeeffama, waan sodaatu hundaa nagaa baafama. Ahdii seenee jira Rabbiin Quraanumaan, an sirkattin teeysaa hin sodaatin wama kakuu dhabaallama qawlii Rabbii laalaa nu tarjuumii kenna keetu jaalaa. Kottaa yaa mu'minaa, haqqii barbaaddannaa, Quraana Rabbii keessatti of ilaallanna, aayaa Rabbii keenyaa hojiirra oolfannaa. Hamma yoomitti hukmii jaahilaa fudhanna? Hamma yoom toohidaa afaan qofaan himna, asoomne salaanneetuma kana qofa seena? Egaa hamma yoomitti walitti laaqamna? Rabbiin jedhe: قل يا أيها الكافرون لا أعبد jaraanis ما تعبدون أفحكم الجاهلية يبغون. Yaa jamaa, kam goona? Wal gaafadhaa malaa, nu tarjoomee kenna keetu jaalaa. Bar akka Yahudaan odeessituu miti, mee gaafadhaa seera Islaamaa keessatti Islaamni mirga namaa dhiiba jechuu himti. Jechi kun faallaadha, dubbiin kanaa miti. Islaamaaf nageenyi mallattoo isaati. Yoo haqqii mirga isaa hin dhiibaminitti, mirga ofii falmachuun nama tuquu miti. Roorroo dadhabatee loluun akkasaati, ashabbaari ayhonim diddaa gabrummaati, akraarummaa miti, haqa qabateeti. Siilas namni nama arrabsu nama faarsaa miti, mammaa isaan beekamaa dubbii dhugumaati. Kan gabroomaniif Rabbi khoolika hundaati, taayitaan kan saati, mootii Rabbal Mawlaa nu tarjoomee kenna keetu jaalaa. الله يا الله الله نعم المولى nu tarjoomee kenna keetu jaalaa. Yaa namni jannata Ilaahi kajeelu, karaa nabiyyi isaa irratti akka kajeelu, nama lubbuu boriin haqqi irratti lolu dubbateera Rabbiin dubbii isaan malu. إن الله اشترى jedheera jaliilu, ifanuu galcheera abbaan haqqi ilaalu, akka mindaa lubbuu jannataan kaffalu. Dhagahaa qalbiidhaan waan namatti tolu hin jiru, wallahi nigdiin kana caalu. Namni qalbii ilaalu kanuma kajeelaa, nu tarjoomee kenna keetu caalaa. Kuffarri yoo hammam lakkoofsa baay'atu, humna Rabbiif deemu takkaan injifatu. Kayyoo nasarame galata galfatu, yoo shahide silaa jannata argatu. Nu badhaas yaa Rabbii sitti waan jabaatu, jara Islaamummaa hojiirra oolfatu, nama seera Rabbii jabeesse eeggatu, jara akka Islaamaatti ilmaan leenjifatu, nama aayaa Rabbii murtii taasifatu akka nuufis taatu. Yaa Rabbi yaa Allah, nu tarjoomee kenna keetu jaalaa. Kuffaarri yoo hammam lakkoofsa baay'atu, humna Rabbiif deemu takkaan injifatu, humna haqaaf deemu takkaan injifatu. Kaayyoon asarame galata galfatu, yoo shahide silaa jannata argatu. Nu badhaas yaa Rabbii sitti waan jabaatu, jara Islaamummaa hojiirra oolfatu, nama seera Rabbii jabeesse eeggatu, jara akka Islaamaatti ilmaan leenjifatu, nama yaa Rabbi murtii taasifatu akka nuuf taatu. Yaa Rabbi yaa Allah, nu tarjoomee kenna keetu caalaa. الله يا الله الله نعم المولى nu tarjoomee kenna keetu caalaa. الله يا الله الله نعم المولى nu tarjoomee kenna keetu caalaa. Kottaa yaa mu'minaa, kee barbaaddannaa, Quraana Rabbii keessatti of ilaallanna, aayaa Rabbii keenya hojiirra oolfanna. Hamma yoomitti hukmi jaahilaa fudhanna? Hamma yoom toohidaa afaan qofaan himna, soomne salaanneetuma kana qofa seena? Egaa hamma yoomitti walitti laaqamna? Rabbiin jedhe: قل يا أيها الكافرون لا أعبد jaraanis ما تعبدون أفحكم الجاهلية يبغون. Yaa jamaa, kam goona? Wal gaafadhaa malaa, nu tarjoomee kenna.